Hadha obboleessa keenyaa Barisoo waliin yaada tokko walii sheerii godhaa deemaa jirra. Fi wantoota garaagaraa irraa of eeggataniiti. Wantoota akka suusii kanneen irraa of eeggatanii yoo hojii qabaatte ittiin jette hojii san irratti waan akkamii akka hojjechuu qabdu, benefitii akkamii akka fiduu qabdu wal gorfanne. Ammootu yoo hojiin qabaannes karaa kanaan hojiin argamuu danda'a jennee wal gorsuu qabna. Dhufu yeroo baay'ee warroota hojii hin qabne yookaan ammoo warroota hojii hin jaalanne irraa hinaafaan dhufa. Warroota hojii qaban irratti warri hinaafu warra hojii hin qabne yookaan ammoo warra hojii hin jaalanne jechuu ta'uu mala. Kana waan ta'eef waan akkasii ammootu ani of keessaa qabu haa ta'u waan akkanaa kana ammoo uummanni yeroo hinaafaa godhateetiin jedhu gorsuu qabna. Hinaafaa akkamii akka isaan qaban directly deemanii waa hinaafaa itti ta'e kana yoo dhagaametti gorsuun barbaachisaadha jechuu hin danda'u. Haa ta'u garuu ilma namaa ta'ee yeroo lafa kanarratti dhufeetiin jedhu yeroo jireenya biyya lafaa tana irratti namni hin miidhamne hin jiru, namni miidhama hin argine hin jiru. Miidhamni akkuma jiru bakka baay'ee bareedaa bira jirra. Akkasuma keessummoonni keenya tokkos karaa irratti nutti dhufanii isaan simatan.